Akkasi. Gaafii lakkoofsa tokkoffaa. Gaafii kutaa 12ffaa lakkoofsa tokkoffaa jechaadha. ما حكم قطرات البول التي تخرج بعد الاستنجاء للوضوء jedha. Maali qaxraan bowlii cittuun jechaadha, yookaan cobxoon, cobxoo jennaan ta dhibeerraa dhuftan osoo hin ta'in, namni fincaahee fincaan booda gartee eega ati istinjaa baate, dhaggeeffadhaa sirritti. ما حكم القطرة البول التي تخرج بعد الاستنجاء للوضوء؟ Eega ati istinjaa gootee qaxraan bowlii cobxoon jechaadha. Cobxoo wayita jennu ta dhibee sana osoo hin ta'in bishaaniin copha jedhanii mitiire. Eega ati geeffattee fincooyitee jettee booda, eega istinjaayyuu gootee sirraa baha jecha. Hukmiin isaa maali? Sagaleen dhagaamaami? Sabboontu Oromoo quuftu eessa badde ittiin? Sagaleen kiyyan dhagamaami? Sagaleen dhagamuu natti hima akka sagalee jetti giifti dureen. Hayyee, kanaaf maali hukmiin isaa jedha. A. لا تبطل الوضوء, wudu'an balleessitu yookaan ammoo wudu'an balleessu. B. فيها خلاف, san keessa irra deebi'a. Hayyee, sirritti isin himaa jiraatte fachaa bira hin geenne. A. لا تبطل الوضوء, bishaan yookaan cobxoon namarraa bahu suni gartee ka eega udu'atanii booda namarraa bahu suni, eega istinjaa baatee booda jechaadha. Aan wudu'an balleessu. Baa. فيها خلاف, wal dhabbi keessa jira بين الفقهاء takka بين العلماء. Akkam jechuun, lakki gartee warri gariin hin balleessa, lakki warri gariin hin balleessu jechaa tana dubbinaa hubadha. Caan ammoo تبطل الوضوء, wudu'a hin balleessaa jedha. Sini galee? Akkasi filannoon keessanii jecha. Eega sagalee kiyya hin dhagama jettan, filannoon keessanii jecha. ما حكم قطرة البول تكا قطرات البول التي تخرج بعد الاستنجاء للوضوء؟ Cobxoon gartanii baatu eega fincooytee booda, eega ati ammoo fincooytee ol kaatee istinjaayyuu gootee wudu'aaf wudu'attee, wanni san booda sirraa bahu wudu'a hin cabsamoo hin cabsu jedha. A. لا تبطل الوضوء, wudu'a hin cabsu. Baan ammoo فيها خلاف, wal dhabbi keessa jira. Caan تبطل الوضوء, wudu'a hin balleessaa jedha. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baalee gaasaraa jechaadha, gasgaar jedha, baalee gaasaraa jedha akkasitti addaan. Gaasara warra gartee akaakayyoota kennaati. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ محمد بيان، أهلا وسهلا يا أخي الغالي أبو المحاضرة، أبا محاضرة جد أواما إني اللي قرتني أبو المحاضرة جتني تمقاسو قبضان شيخ كان يجا. طيب، deebiin isaa maal taa duuba? Caa tahaa jecha obboleeyyan tiyyaa. Caan wudu'a hin balleessaa jecha. Wudu'ni keessan gaafa ati istinjaa baatee istinjaa gootee gartee wudu'achuuf qophooyte, bishaan sun yoo gartee sirraa hafe, haftuun gartee fincaanii booda, rasuulli rabbii صلى الله عليه وآله وسلم استنجوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه jedhe. Fincaanirraa goofadhaa, irra guddaa wanni namni qabrii keessatti azabuun gartee fincaanii jedhe nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. Kanaaf akkuma arabaa gartanii shaa godhanii gartee oluma kaanii bishaan shaashasha ofitti godhanii oluma wanta goyfatanii maaxisiyyoo hin ta'inaa, sunnaa jaraa jala hin deeminaa jecha. Yaakii fincaan qaama namaa keessatti hin hafa abadan. Biyya keenyatti namni koorfaan qoorfataa takkaa waan garaagaraatiin qoorfata. Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وسلم irraa nu dhoogge akka gartanii lafee faandoo harreetiin, dhoqqee horiitiin, waan akkanaa kanaan gartee istinjaa hin goyfatinaa jedhe nama dhiiraati. Silaa dubartiin gartee waan jettu isinii galaame. Namni dhiiraa, ijoolleen dhiiraa jecha, bakkuma agartanitti lafeedhaan fincaan hin goyfatinaa. Lafeen nyaata jinniiti jecha. Amma lafee ati irraa nyaattee darbitaami, jinnitti yoo yeroo jinniin irra geettee lafee tana fuutu foonitti jijjiiramtiif. Faandoonillee irraa dhoogge. Ammas deebi'ee gartanii dhoqqee horiillee akkas jecha. Isinii galanatti fakkaate. Kanaaf gartanii fincaan akkuma fincooytaniin gartanii bishaan ofitti hin hariraa. Fincaan keessan qulqullaayuu qaama keessaa isin dhubuu hubadhaatii jecha. Fincaan qaama keessaa isin bayuu sirritti hubadhaa malee isinumarraa citee bishaan ofitti hin argufinaa jecha. Tayyib. Gaafii lakkoofsa lammaffaa. Kuni gartee deebiin isaa caataa namni udu'atee istinjaa bahee udu'atee eegasani ammoo fincaan kun irraa bahe assalaamu alaikum. Uduun isaa gartee badee jira. Kanaaf udu'a san deebisee uffatuma gartee wanni sun irra bu'eeyyuu gartee uffatuma sanuu gartee dhiquu qaba jecha. Kanaaf salaat udu'a san deebisuu almuhim. Gaafii lakkoofsa lammaffaa. ما حكم قراءة القرآن مقابل المال jedha gaafiin. Hikmaa Umar maaloo eessa jirra? Maal jecha? Sirriitti na qalbeeffadha. Gaafii lakkoofsa lammaffaa. ما حكم قراءة القرآن على المقابر مقابل المال؟ Maali suuraan Faaxeen akkamitti qoorfattii jetti? Ustaaza, Faaxeen istinjaa akkamitti qoorfattii? Akka isin itti qoorfattu isin beekare. Ajaa'iba, akkam gaafii akka gaafiin takka akkanaan hin qunnamne. Wayi bira jiraannee akkana jennaa, Faaxeen akkaataa gartee isirraa fincaan citee isitu beekaa jecha. Akkasi san bira tarre. Gaafii lakkoofsa lammaffaa. ما حكم قراءة القرآن على المقابر مقابل المال؟ Maali Qur'aana qara'uun, suuraa Yaasiin fakkeenyaaf takkaa Faatihaa qara'uun, مقابل المال, birrii fudhatanii gartanii qara'uun qabirratti hukmiin isaa maali jedha. A. Bid'aa. B. Mubaaha. Caan ammoo mustahibbun, jaalatamaadha jedha. Irra isin deebi'a sirritti. In beeytan isin gartuu akkaan itti yaa'aa jirtu jechaadha. Hukmii Qur'aana qara'uu, nama sheekaa tokkotti kuraafiin hin jiraa miti ganda keessa. Sheebaluu san bira dhaqiitii qabri irratti si haa qara'anii, abbaa keetii irratti, obboleessa keetii irratti, jaarsa keetii irratti, jaartii keetii irratti, ilma keetii irratti jedhanii waa gartee muqaabalaa birrii gartee 100 illee haa taatu waa fudhatee dhaqee achi dhaabatee suuraa Yaasiin Qur'aanuma guddaa kanarraa banee qabra taa'ee qara'aa bakka garitti kuraafiin akkanaatu jira jecha ganda keessa. Akkana birrii fudhatanii qabratti qara'uun kun maali hukmi isaa jedha. A. Bid'aa. Baan ammoo mubaaha. Mubaaha jechuun halaalaallee miti, haraamaallee miti jennee kalimaa tan akkasii fayyadamaa turre. Caan ammoo mustahibbun, jaalatamaadha jedha. Wal fakkaadhaa deebisaa. Waalaikum salaam. Warra laayikii, warra ililli, galatooma. Warra ililli ol darbaa jirtan kun akkanaa bara nama takkaa ililli. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hayyee, daddafee isinii deebisaa. Kanaaf gartanii hin baqqa'uu jecha, لا يجوز, bid'aadha jecha. Bid'aan waan gartee sahaabaa fi rasuula irraa hin argamne jecha, obboleeyyan. Bid'aa jechuun waan kitaabaaf hadiisa keessa hin jirre jecha, waan namni guyyaa keessa uumate, guyyaa keessa fidate jecha, muudasaata. Isinii galaami? لا يجوز qofa isan ta'in, bid'aadhaayyuu jecha. Hin jiru waan gartee sahaabaa fi gartee taabi'aa fi wataabi'i taabi'iin irraa hin sabatin, rasuula irraa hin sabatin jecha, obboleeyyan tiya, insha Allah akkasi. طيب, gaafii lakkoofsa sadaffaa. Gaafii lakkoofsa sadaffaa. ما حكم إلقاء السلام على المصلي؟ Muhammad Jawaar, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Mastanqaqaan akkenna yoo aadii keenaan deebisin hadha gartee block isin godha addunyaa tanarraa. Mucaan kun dur gartee gara inni bade wallaallee, amma kun nu deebi'e, alhamdulillah, zamana dheeraa beeka waan ta'eef miskiina yaaki. طيب, gaafii lakkoofsa sadaffaa jechaadha. ما حكم إلقاء السلام على المصلي؟ Maali hukmiin gartee salaama darbuun takka ammoo salaama qara'uun nama salaaturratti jedha. A. لا يجوز, hin baqqa'u. B. يجوز, hin baqqa'a. Caan ammoo مكروه, jibbamaadha jedha. Isinii galee? وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما حكم إلقاء السلام؟ Maali hukmiin salaama darbuu takkaa ammoo salaama qara'uun alal musallii nama salaaturratti salaama qara'uun maali hukmiin isaa jedha. A. Laa yajuuzu hin baqqa'u. Baan ammoo yajuuzu hin baqqa'a. Caan makruuhun jibbamaadha jedha. Gaafii tokkoffaa bira tartamaa jecha. Tokkoffaan deebisan maal bira ture? Xayyibaa Amaan tokkoffaan gartanii caa turee jecha obboleettii tiyyaa caa turee hin balleessaa jechaadha. Akkasi. Maal jette madda jaalalaa ustaaza baqqaa ani kasaaree jedhee wallaahi fincaan bishaanumaan wadda'adhee yaa rabbi maalumaa godha. Laa jechuun fincaan laa hin ta'uti. Goyfachuun barbaachisaadha. Goyfadhaa fincaan keessan haga isinirraa citu takkatti goguu isaa haga beektan takkatti hin barbaadu sunna arabaa jalan deemina jecha. Meeqaffaadha gaafii laakkoofsa sadaffaa. Gaafii laakkoofsa sadaffaa. Gaafii laakkoofsa sadaffaa. Tayyib. Agalabni keessan ni tahaa warra jedhu baay'atanatti fakkaate hayyee deebiin isaa akkuma isin barreessitanii jechaadha obboleeyyan tiyyaa Qananii Nuuriyaa binti Islaam gaafii deebisi harakaatan godhin as jalatti salaamata walii deebiftan taanaan gara xiyyeeffannaa gaafiititti deebi'a. Obboleettii tiyya qaalii uktii baga na waamte akkas dhuftee miti dhufte waan hordofte hordofiitti nagaan kiisa kiisatti guuradhuutii deemi jecha. Yeroo keessan hin gubinaa waan hin taane irratti nagaa wal gaafachuu nagaa miseenjeraa wal gaafadhaa waliin taphadhaa. Isinii galaame akkas isinii wayyu wallaahi qalbii gara kiyya deebisaa. Yoo hatta harkaan waa dalagaa jirtan gaayaa gartee gurraan na dhageeffadhaa jecha obboleettii. Waa dalagaa jiraattee jennaan jawaaluma achi kaahiitii harkaan dalagaa sagaleetii dhageeffadhu. Waa koomentii naa kennii miti wallahi waan isin irra barbaadu. Isin bakka jirtan hundatti gartee fayyadamtanii waan kana qayyabattanii itti fufuudha. Qabachuudha jecha. Tayyib. Hukmiin nama gartee salaatu irratti salaama qara'uu yajuuzu hin baqqa'a jecha obboleeyyanti. Hin baqqa'a. Garuu wanni isin beekuu qabdan nama salaatu tokko irratti assalaamu alaikum jettee qara'uun homa takka rakkoo hin qabu. Garuu raddii sirratti godhuun isaaf hin baqqa'u. Keyfiyyaa qaba. Nama tokko irratti yoo ati qaraatee jette Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam yushiiru bira'sihi aw biyadihi. Nama tokko salaamata yoo sirratti qara'ee jedhe baata ha deebiin isaa salaama nama salaatu irratti qara'uu hin dandeetta. Akkamitti deebisa? Yoo ati amma nam tokko achi assalaamu alaikum sin jedhe akkana godhatte laal. Mataa akkana gadi goota takka ammoo salaama isaa sin deebisu takka ammoo Rasuulli Rabbii harka akkana godha jecha. Bakkuma harka kanarraa ol fuudhee akkana godha jecha. Harka kana gartee jala isaa kana gadi gara akkana akka gartee waan hee jedhanii sanii miti. Harka raasuu kana shari'aan haa amma nama tokko gartee badheemaa yoo inni akkana waaleykum salaam harka lama waa lama tokkoffaa harka sitti baase tokkoffaa takkaa nama gartee salaama sin gaafatee harkuma sitti baase waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu warra akkanaatu jira jecha. Isinii galaami? Kanaaf harka hin akkanatti Rasuulli Rabbi waa lamaan takka takkaa mataa isaatiin akeeka jecha nama salaama san deebisuuf jecha takka ammoo harka isaa akkana godha jecha salaama san deebisuu irratti harka akkana godha hin baqqaa jecha obboleeyyanti. Tayyib. San walii galle. Isinii galeemi? Haala kanaani jecha. Salaama masgiida wayita seentan hin qaraatanii, wayita mana keessan seentan hin qaraatanii jecha. Akkasi. Tayyib. Gaafii lakkoofsa afraffaa. Lakkoofsa afraffaa gaafii baankii Raammis. Rahmaa moo maal jecha? Waalaikum salaam caaltuu faarisii faaris moo? Waalaikum salaam warra amma dhufe sheer godhaa isinillee bira tara nama sheer hin goone aadii kee kan jedhu wallaahi dhukkee irraa kaasa jira jecha rahmanni hin jiru nama alaa gartee nu hordoftu rahmata naa qaba jecha kanaaf jechuun nama tokko eega jiraattanii jettaa ani kaan dabarsee wal qixxeessuu hin danda'u jiraattan taanaan hordofaa hin ta'u taanaan kalaas karaa gadhiisaa miskiini useenee haa dhageeffatu akkasitti beekaa jecha tayyib. Gaafii laakkoofsa afraffaa. Gaafii laakkoofsa afraffaa. Maa hukmu majaalisatu man laa yusallii walaa yastajiibu linnasiihaa jedha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Maali hukmiin? Nama hin salaanne waliin taa'uun, nama yoo ati nasihaa gooteefillee gartee sirraa hin qeeballe takka ammoo sirraa hin fudhannee jedha. Sirritti na qalbeeffadhaa. Maali hukmiin nama hin salaanne waliin taa'uun, nama yoo ati nasihaa gooteefillee gartee nasihaa san sirraa hin fudhanne takkaa siif hin awwaanne jecha? A. Laa yajuuzu, hin baqqa'u. Baan yajuuzu, hin baqqa'a. Caan ammoo laysa alayhi harajun, zambiin tokkoo sirra hin jiru jedha. Isinii galaa? Akkasitti isinii fidi filannoo. Hukmiin nama hin salaanne waliin taa'u. Ka nyaataa achuma dhiisi. Teessuma qofarraa haasaa jirra jecha. Ka nyaataa dhugaatii suni hukmii min baabil awlaa. Mee itti tarraa. Amma wanni nuti irra haasaa jiru nama hin salaanne, shamara hin salaanne, shamarri gartee salaattu waliin taa'uu dandeetti. Dhiirri gartee salaatu ammoo dhiira hin salaanne waliin taa'uu dandaha. Yoo ati ammoo nasihaa gooteef ka nasihaa gartee sirraa hin fudhanne, nasihaa san jecha. A. Laa yajuuzu, hin baqqa'u. Baan ammoo yajuuzu, hin baqqa'a. Caan laysa alayhi harajun, wanni takkaa sirra hin jiranii jedha. Obsee mucattii, galatoomi, galatoomi. Hayyee, deebiin isaa obboleeyyan tiyyaa A taha jechuu. A taha jechuudha, laa yajuuzu, hin baqqa'uu jecha. Nama hin salaanne waliin taa'uun, ka waliin nyaachuu fi waliin dhuguu sun dhiisaa ka waan kana taraati. Amma deebi'ee gartanii nasaa'ihaa, yoo ati gartee nasihaa takka gootuuf ka sirraa abboo salaati, rabbii kee jedhitii salaati, salaata kana rabbiin sin dhiisu, lakki gartanii dhiisuun salaata kana gartanii gara biraatti si geessa, rabbii walis si buusaati. Laa tusaaxib yaa akhii wa yaa ukhti, nama hin salaannetti saahiba hin tahina. Nama hin salaanne, islaamummaan salaamata gartee qofa qara'uu fi gartee maqaan bichaan islaamummaa nama hin gootu. Nama gartee atama gartee hin salaanne ka ofii salaama sirra qara'u jira bar. Salaam alaikum, salaanni hagamii, eessa bulee eessa oolee quban qabu. Subhaanallah, xabii'aadha jechuun aadaa godhate. Salaamanni amma nu biratti aadaa ta'e bara. Waan akka waajibaa ajrii kana dhiisaatii aadaa tahee jecha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Shamsiyyaa Hussein. Tayyib, kanaaf gartanii nama akkasii akkuma Rabbiin Qur'aana keessatti jedhe: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir yuwaadduuna man haadda Allaaha wa rasuulahu walaw kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw ashiiratahum ulaa'ika kataba fi quluubihimul iimaana wa ayyadahum biruuhin minhu. Kana beekaa jecha. Maaliif Rabbiin gartee Nabi Muhammad: laa tajidu qawman yu'minuuna billaahi, ummata hin argitu gartee ka Rabbitti amanan, yuwaadduuna man haaddallaha, ka gartee nama Rabbiin xilaatome jaalallee godhatan, osoo abbaa isaanillee tahe, osoo obboleessa isaanillee tahe, aw abnaa'ahum, osoo ijoollee isaanillee ta'e, aw ashiiratahum, takkaa qabiilaa gosa isaanillee ta'e hin argitu jedhe. Ittiin xilaatumarre. Mee namni gartee nu jecha Rabbii kana jecha namni gartee nama salaan diina godhate jira. Nuti namni nu bira jibbamaa nama mallaqa nurraa nyaate. Nama nu jaalatee nu gate. Nama nutti kijibe. Diinni diin akkasiiti jecha. Nu biratti nama gartee fedhii ati guutuu fi didde. Nu biratti aduwwiin guddaan sani jecha. Laakiin garuu nama Rabbi biratti amanetti, wallaahi summa wallaahi, namni hin salaanne isa biratti jibbamaa namni akka isaan jiru jecha. Nuti galata garagaraati jecha wal jibbuu malee, mee dhugumatti maa hin salaanne nama zanni itti madde takkaa qabda? Maa hin salaanne ati gartee isumaa salaatu dideef maaliif gartee salaamatti qara'uu gartee isaan oodde jirta isin keessa? Hin jiru. Maslahaa jiruu yoo taate, abbaa jaalala isii haa ta'u, abbaa mana isii haa ta'uuti, salaata gartee kanuma gaafata. Achuma deebitee guyyaa 2 3 gartee dadhabdeetuma obboleettii tiyya gartee yoo inni hin salaatiin na xalaaqe jechuun mirga guutuu qabda. Mirga guutuu, dirqama gartee isaanillee addaan ba'uu qabda jechuudha. Ka shakkii hin qabne. Gorsite. Homaa dide, homaa dideetii bakka sanii socho'uu dide taanaan, shari'aan gartee sii baqqaasisee jira isaan addaan ba'u. Shakkiin qabu. Akkas inshaallah. Tayyib. Gaafii lakkoofsa shanaffaa jecha kun akkasitti biraa deemna jechaadha. Eesh Khadija, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Warri ani bira hojjedhu hin salaatanii, mee zambii tiyya maal? Mee rabbiin jedhaaf naaf laa. Homaa sirra hin jiranisi, homaa sirra hin jiranii. Maan salaanne jettee gorsuu qabdaa. Si ammoo gartanii wanni ati ka isaan sii godhaniif yookaan isaan sii kennan haqa kee irraa fudhataa jirta. Dayfa keeti gorsi yoo dandeette jechuudha. Gorsi, maan salaanne jedhini. Yoo waan biraa deemuu dandeettu taate biraa deemi, isin nama akkanaati jedhini biraa deemi jecha. Kanaaf gartee gorsuu nasihaa qabda. Maaliif namni gartee hin salaanne wannaa miti, waa keeyrii wayii bira hin jirtu. Rabbiin xilaatome jecha obboleeyyan tiyya. Hayyee, gaafii itti aantu tarra jecha obboleeyyan tiyyaa. Gaafii lakkoofsa shanaffaa. Gaafiin lakkoofsa shanaffaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Abdii. ما حكم غياب الزوج عن زوجته أكثر من سنة؟ Maali hukmiin fagaachuu jaarsaa jaartirraa waggaa tokkoo ol jedha. Gaafii qaba Samiiraa, itti fufi yoo ka argattu taate carraa jechaadha. Insha Allah. Iimoollee guyyaa muraasa booda isinii banaa. Iimoon lakkoofsuma kiyya saniin jira. Ramadaana keessa insha Allah yeroo godhannee akkasitti waan isin dhibe gartee hin gaafattanii, nutis waan gartee dandeenyu isinii deemna, ta dadhabne ammoo ulamaa'ii baay'ee qabna, rabbiin umrii isaanii nu haa dheeressanii, garasiin geenna jecha insha Allah. Tayyib. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maali hukmiin fagaachuun abbaa manaa haadha manaa isaa irraa waggaa tokkoo ol jedha. Waggaa tokkoo ol irraa fagaachuun maali hukmiin isaa? A. Jibbamaadha. Baan ammoo hin baqqa'u. Caan ammoo hin baqqa'aa jedha. Abbaan manaa haadha manaa isaa irraa waggaa tokkoo ol fagaachuun jecha. Ridwaan, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ridwaan Muhammad Baale. Isinii galee? Abbaan manaa haadha manaa isaa irraa fagaachuu waggaa tokkoo ol maali hukmiin isaa jedha. Aan jibbamaadha. Baan ammoo hin baqqa'u. Caan ammoo hin baqqa'aa jedha obboleeyyan tiyya. Waggaa tokkoo ol. Haadha manaa isaa irraa waggaa tokkoo ol fagaachuun maali hukmiin? Bilal Tahir, Bilal Tahir. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Sultaan Muhammad, waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, kanaaf obboleeyyan tiyyaa, caata hadeebin isaa yajuuzu, hin baqqa'a jecha. Hin baqqa'a. Haala gartee kilaafni gidduu jaraa hin jirreen obboleeyyan tiyya, wanni isin beeku qabdanii, haala jaarsaaf jaartii kilaafni gidduu jaraa hin jirre yoo addaan fagaatan, san qofaa miti, waggaa tokko qofaa miti, sanii oli yoo irraa fagaatee jedhe, haala wal dhabbiin gidduu jaraa hin jirreen homaa rakkoo hin qabu. Laakiin garuu gaafa isiin gahi gali jetteen galuu qaba. Wal argina yennaan wal arguudha. Haqa qabdii, innis haqa isaa, haqa isii san eeguufii qabaa jechaadha obboleeyyan tiyyaa. Akkasi. Yoo hayyama isiitiin tahee jedhe homaa rakkoo hin qabu. Laakiin garuu yoo isiin gartee hayyama isiin gooteef sani daangaa teree jedhe, kalaas gara biraatitti tarkaanfachuu dandeetti jechaadha. Akkas inshaallah. Gaafiin shanaffaa gartanii caa taha jechuudha. Deebiin isaa caa tahaa jechuudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Gaafii lakkoofsa meeqaffaa? Gaafii lakkoofsa jaaffaa jechaadha. Lakkoofsa jaaffaa. Kiyya waggaa 10 ol narraa fagaate Haajaraa jetti, miskiin wallahi, waggaa 10 dhuguma fakkaate yoo akkase, waggaa 10 ol, waggaa 10 ol jedhee ajaa'iba, waggaa 10 kana keessatti ilma meeqa dhalta sila? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh Sabboontuu Arsii Asallaa, waalaikum salaam. Gaafii itti aantu tarra. Maaliif jechaadha intee? Haa ofumaa murteeffatte jecha gabritti rabbi. Akkasuma jedhe kaa jechuun maa. Akkasuma tahee yajuuzu jennee tumaan bira tarree kaa akkasi. Xayyib. Gaafii lakkoofsa jaaffaa. Lakkoofsi jaaffaan maali hukmiin waa qaluu mana haarawatti wayta seenan gartee jinnii yookaan azaa jinnii ofirraa deebisuuf mana haarawatti gizee galte waa qaltee re'ee haa ta'u hoolaa haa ta'uti waa qaltee mana sanitti ol seenuu Maaliif akkuma dhiyoo tana dubbanne jinniin gariin dhiyoo tana waan an gartee poostii godhu tokko foojoodhaan yaa jara keenya piraankii jedhaa gariin piraankii. Mallattoo piraankiitii fi wantoota piraankii gartee keessa hin jirre osoo hubattanii barbaachisaa natti fakkaata. Biyya Ordoon keessatti asin dura isinii himee jira. Isiniin galtu malee maal akkam isin godha. Wallaahi wallaahi isiniin galtu akkam godha. Jara keenya namni waan tokko yoo share godhe haqiiqaa isaa hubatee gadi qabee ilaale nama gartee dhiiraa namnummaa ilma namaa ka jinnii wali saahibamu jira. Jinnii tokko mucaan tokko viidiyoodhaan san keessatti jechaadha yoo argitanii Rafiifaa dubartiidha Rafiifaa jedhanii mana tokko keessa jiraatte isiin. Inni garuu maqaa isii takka takkaan beeka mallattoo tokko tokko godheetumaan as keessa yoo ati jiraatte mallattoo isiin tuqe sanitti waan jette jecha ima sochooti. Ajiiba wallaahi ani yoo gartee waan san yaada coraa kana mana rakka'a hin beeka haqiiqaa gartanii waan sun akka kijiballee hin taane hin beeka jecha. Akka kijiballee hin taane piraankii miti wanna kana piraankii maali masiyoo laa piraankiin adda piraankii ijoollee yamanii kunota Oromoodhaan Yamanitti achitti gartee achitti dalagsan irraa hubadha jecha. Piraankii asii magaarraja jala wal dhaabanii gartee eegasanii piraankii xayyib yoo piraankii kan jettan taate meeti kaameeraan piraankii isin godheeti dhiifama maan jennere. Ka gartee masaanuuf masaanuu walirra fidanii wal nyaachisanii algaa walirra caccabsan kanaa miti ara dubbiin. Dubbii eegasanii lakki piraankii isin godhe piraankii taatee jirta kanaa miti dubbiin piraankii fi haqiiqaan garaagarummaa qaba. Hubadhaa akkasitti jecha. Xayyib. Maali hukmiin waa qaluu mana haarawa wayta seenan daf'al adhal jinni jedha. Azaa jinnii ofirraa deebisuuf mana haarawatti wayta seentee waa qaltee du'aa'ii godhattee wallahi waan akkasii an gaafa tokko arge dhugaa isin himaa. Yoo qasdiin jiraate amma waa takka wanni isin beekame. Qasdii kanaa yoo gartii mana kana manni haarawaa haasida gartanii haasida ollaa, haasida budaa, haasida jinnii jettee yoo kanaaf qaqaltu taate maali hukmi isaa jedha. Qasdii isaniitiin jecha A laa yajuuzu hin baqqa'u biyya Ordoon keessatti biyyi sun mugaadaratul jinni jedha feesuunni suni jala deemtanii hordofuu dandeettanii biyya Ordoon keessa Ordonii namni beektan hin jirtan fakkaata. Akkasi. Mana gartanii khiyaal mana gartee onaa malee hin jiraatu jinni jecha mana gartee namni ijaaree keessaa baqatee ka gartee bakka biraatitti gale ka namni gartee ifaan ifaatuu irraa faslii ta'e jecha waan akkanaa kana keessa jiraata jinniin jecha. Jinniin sareerra saree walitti hidhata qaba. Bofaa walitti hidhata qaba. Bofni gartee kan jinni bofa gartee yoo mana seen hin ajjeefanu jira bara amma kenna fiigeetumaan bofa ajjeesu jira. Laa bofni gartee ka ajjeesanii kan ajjeesan jira rabbi sodaadhu yoo narraa bahi jetteen ka ba'u jira jinni dhabee kasun ajjeeftaan amma assalaama sii dhumatte. Hubadhaa bofa ajjeefamuu fi bofa hin ajjeefamne wayita inni mana seene jecha. Mallattoo hin beeknu akkam gootare. Gaafa gartee dhoyitee jetti jinni utaaleetumaan si qabata jecha. Tayyib. Kanaaf gartee obboleeyyan tiyyaa laa yajuuzu hin baqqa'u jecha. Hin baqqa'u mana haarawa wayita seente gartee sababaa budaan nan tuqin sihriin nan tuqin ammas jinniin nan tuqin jettee yoo qasdii kanaatiin ka waa qaltu taate wahaadha laa yajuuzu kun hin baqqa'u jecha. Yoo ammoo gartanii du'aa'ii godhachuuf gartanii gammachuu fira kee waamtee jette qasdi niyyaa silii keessa hin jira homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu. Xayyib. A deebiin A jedhe. Niyyaa saniitii yoo ka waa qaluu barbaadan taate warroonni mana ijaarattanii manatti qaltan. Gaafa mana keenyatti gallu waa qallee akkana goona. Homaa rakkoo hin qabu nama waamtee yoo nyaatti. Laakiin garuu qasdii kee keessa budaa jinnii mana kanatti eegalee booda wanni takka azaan waan yoonaan argin jettee yoo ka itti seentu taate dhowwaadha jecha. Xayyib. Gaafii lakkoofsa torbaffaadha. Maa hukmu man maata wa alayhi zakaatu waajibin waajibatun jecha. Maali hukmiin Laa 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 murteessa maal jedhame facha. Murteessaa Toofiq ji'a jaha ol dhorgaa jedhanii hadiisa namni tokko tokko akkamitti mee dubbiin tuni? Habiibi habiibi, wanni akkanaa hin jiru, kitaabni akkana adii amma agartee wanni isaan jedhan. Mee dubbii takka takka na baasaatii dhiifama naa godha obboleeyyan tiyya, gaafii warri ariifattanii gaafii itti fufaa jettanii. Intala takka yoo ani fagoo taa'ee nikaa hidhadhe, gaafa ji'a jahaa yoo daddafee achi asitti hin fuudhin, nikeenni irraa bu'a ji'a jahaa boodaa jedhan. Dogongora suni garte waan kijiba kun, waan lafa hin jirre. Haala gartee waliigalteen mashaakilli gidduu jaraa hin jiraate, abadan ji'a jahaa miti, waggaa 6 osoo teette rakkoon qabu. Kanaaf wanni irraa bu'u hin jiru. Mashaakilli yoo gartee sharxii isiin bulfattee ji'a jahatti hin galte, ji'a jahaa san itti galuu qabaa jecha. Yoo lakkisiin fursaa kenniteef jedhan, kuni gartee alaaqaa gidduu jaarsaaf jaartiiti. Yoo booruun jiraate gidduu jiraatetti, bultiin jaraallee akkasuma. Yoo qulqullin taliilli jiraate ammoo waan goonuuf hin qabne, waggaa 10 illee haa jiraatan jedha. Akkas inshallah. Tayyib. Waalaikum salaam Hawa Umar. Gaafii itti aanu tarra. Gaafiin itti aanu hukmiin nama gartee du'e ka gartee zakaa waajibaa isarra jiru maali hukmi isaa? A. Tasqutu anhu bil mawti. Inni du'uu isaa saniin zakaan irraa kufti. B. Wajaba alayhi ikhraajuhu man tarakahu. Isarratti waajiba namni gartee isarraa hafe zakaa san baasuun. C. Tasqutu idhaa mada alhawlu. Eega waggaan irraa tare, yoo waggaan irra tare irraa kufti jedha. Isinii galee? Nama gartee du'e ka zakaan gartee irra jiru, zakaan waajibaa, zakaa waajibaati beekaa isin. Nama du'e ka gartee zakaa waajibaa isarra jiru eenyutu irraa baasaa jedha. Badaa hukmiin isaa maali jechuu kiyyaa. A. Tasqutu anhu bilmawti. Irraa kufaa du'uma inni du'e saniif. B. Wajaba alayhi takka ammoo waajibu ikhraajihaa, isii baasuu waajiba namni inni dhiise. B. Caan ammoo caa tasqutu idhaa mada alhawlu, irraa kufa yoo waggaan irra naannahee jedhe, takka ammoo waggaan irraa taree jecha. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hayyee, kunis gartee deebiin isaa baataha jechuu hubadha akkasitti. Zakaan re'eerraa hagamtu bahaa, horiirraa hagamtu bahaa, gaalarraa hagamtu bahaa, hoolarraa hagamtu bahaa, kana gartee barbaada, midhaanirraa ammoo hagamtu bahaa, mallaqarraa hagamtu bahaan kana barbaachisaa jecha. Namni kun yoo gartee ka du'u taate, yoo ka du'u taate jechaadha, zakaa waajibaa osoo isarra jiru yoo ka du'u taate, takkaa namni kun nama zakaa hin qabne ta'a jechuun qabeenya zakaa isaa guutu san yoo hin qabaatin homaa irra hin jiran jecha. Laakiin garuu qabeenya zakaa isaa guutu yoo irra jiraate, namuma gartee irraa hafe santu irraa baasa jecha.